الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الإسلام، وبليس غي وبليتي تيا ربي سبحانه وتعالى قرآن ساخي ستكجو وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ربين كيسن نخدا إسنيفين كي بلا جيجا ورين أمو خداتي جرابونا جهنم تكاتني تنك ربي سبحانه وتعالى. تناف بلي سخي بلي تيا دوبا خدا ربي نرانفتين كيساو مكا ربي قد دان خدچو. يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم خنا مكان قدان الردر وآيات رفتججارا. أكسب بلي سخيا gaarii dalaguun barbaachisaadha. Wali gaarii dalaguun wal miidhuu irraa tiifamuun wanni guddaa miidhaa nama fidaa wal miidhuudhaa beeka. Nuti silaa wal miidhuu dhiifnee wal jaalannee walii yaannee rabbii waan takkallee laaftuman nu jijjiira. Nutis akkuma nabiyyiin sallallahu alaihi wasallamii az-zulmu zulumaatu yawmal qiyaamah, miidhaan irra wal miidhan tun guyyaa qiyaamaa miidhaadha. Dukkana taate guyyaa ifaan hin jirre sun, guyyaa aduun hin jirre, jiin hin jirre, korrontaan ammaa itti ibsannu kun hin jirre, kanamuu dalagummaan faa isaa iftuuf guyyaa sun dukkanti si taate. Tanaaf yaa obboleessa kiyyaa, yaa obboleettii tiyyaa, wal dhaga'uun barbaachisa. Akkuma walirra jirru yoo wal miine, akkuma walirra jirru yoo wal mataa keessa wal kurkumne, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inninis amrii nu jabeessa. Amrii nu jabeessaa deema. Tanaaf Rabbii keenyaas haqa isaa guutuu qabna. Haqa ifiitis walii guutuu qabna. Haqa lubbuu teenyaallee guutuu qabna. Lubbuu teenya ibiddarraa tiisuu qabna. Jiruun addunyaadhaa isin sitti toltuus tolli siin turu. Addunyaa wanni balleeyse Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf himeet du'aa balleeyse, dulluma fayya dhabaa fi dhabaatu keessa jira. Rabbiin waan jala kaayee qaba lala. Tanaaf harkanni harkatanii biraan deebinee innis biraan deebinee kanuma Rabbiin nuuf himee wala daarul aakhiratu khayrun lilladhiina yattaquuna fuula keenya dura jira gandi bal'aan. Tanaaf hanga jirru kana jiruu xiqqoo isiinuu booruu wajjin horofaa wajjin taate tana nuutu dhugoomsuu dhabe malee jiruun addunyaa xaliilli sii nagayni sii warra duraa dhugee nuti warri amma jiru kun hoggutat zamana fitinaan taan kuttu taan dhuftu taan kuttu taan dhuftu zamana akkasii waan ta'eef rabbii keenya qabannee tuuta nabiyyiin keenya jaan sun tahuutu nu barbaachisa. Laa tazaalu xaa'ifatu min ummatii diin kana qabachuu zikrii guddisuu. Rabbiin namni kadhaa irraa qeebalu nama zikrii guddisu. Zikrii ganamaa galgala haa guddifnu, bakka dalaynuttis bakka deenyuttis salaataas haa jabeessinu, salaatul jammaallee haa jabeessinu, sunnaallee haa jabeessinu, rabbi kadhachuus haa heddummeessinu. Nabiin keenya akka jedhan sallallahu alaihi wasallamii man sarrahu an yastajiiba Allaahu lahu inda shadaa'idi wal qurab falyuksir du'aa fi rakhaa. Namni hogguudha rakkoon lafa buute rabbi kadhaasaa isaa qeebaluu jaalatee isa gammachiise osoo balaan ittiin dhufne kana gee qabu rabbi kadhaa heddummeessuu jennala. Nuti bara quban qabnu rabbi kadhaa tan hogguma rakkoon dhufte yaa Allah yaa Allah jenna malee hogguu nageeya rabbi kadhachuu heddummeessaa jennala. Hogguu kana jennu rabbi kadhachuun kun bar gariin namaa rakishan laale. Rabbi kadhachuu hogguu jennu nama jazbaa tokko gartee haa akkana si haa ta'u jee deddeemu nama jazbaayeetu rabbi kadhata seena. Suni faranjoota. Namni Rabbi amane meeshummaan inni qabu kabbaad masaaraan isaa Rabbi kadhaadha. Misaa'illi isaa Rabbi kadhaadha. Arras kadhaan ibidda jahannam qabrii keessatti ibidda jahannam wani namarraa deebisu kadhaa asii kadhatan ilaala. Waa kudhan hadiisni lafa kaayee kurnan keessaa kadhaa muumintoowwan asii kadhataniitu achitti ibidda jahannam irraa laaffisa lala. Magantaa barra kadhaa walii kadhachuun magantaadha. Maa janaazaa walirra salaatan magantaa. Rabbi nama akkasii haajaa akkanaa nu baas, rakkoo kana baas, ummata keenya furi jechuun magantaa Rabbi irraa barbaaduufi jechuudha. Atis sababa qabda, isaanis lala. Kanaaf Rabbi kadhachuun oggum hundaa barbaachisaadha. Rabbi keenya haa kadhannu, salaatatti haa jabaannu, salaatu jammaa haa heddummeessinu, zikrii guddisaa haa yaanu, fitnaa zaman aakhir tanallee nu bira kuchiisee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa zamana gartee gaa khayrii Rabbi nu haa jijjiiru, hamtuus nu haa gartee Rabbi nurra dabarse jennee Rabbi keenya kadhachuun barbaachisaadha jecha. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أبليس خيا ربي سودانيس سببا ركونا مدى برست ربي ومن يتق الله يجعل له مخرجا. نمتنا صداته فرماتان إسا قد أجا ويرزقه من ليس لا يحتسب بكران إيقن إسر زقاجا. بل ربي سودان رب ليس خيا بقد ليدوتيس دلقما دليدوتنا خيست وقوم على نسر في ربي سودان شوتو نما واسف فدو في خسر رافلتو في خنون تخيس ربي سودان شوتو نوبر باچسا ولي جيلو ولي لافو دلقما انت قبوس الدفته ati sharri yaaduun hin barbaachisu. Irra guddaan namaa namni si cinaa dalagachuus hin fedhu bara. Matuma isaatii guutuu addunyaa tana silaa fixee fedha malee hin quufu inni ilmi namaa. Akkuma nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallamii ilma namaatiif layni tokko hazaabaa osoo tahe lama ta'uu fedha jedhan. Sadii lama yoo ta'eef sadii ta'uu fedha jedhan. Afaan ilma namaa wanni takka hin guuttu jedhan illa turaaba biyyee laaddii malee. Biyyuma laaddii gaafa haddaa biyyee sii godhan guutamti malee isiin hin guutamtu addunyaan. Lakkuma harkataniin bali malee namni hafuura baafatu tokko numa hin jirre beeka. Waan takka atii wali qabuus waluma qabdee biraa deemta malee abbaa nyaatu rabbuma tokkichaa beeka lala. Ati teeti wanni jaan yaalma namaa teeti tajaan tanumachi kuchiifatte rabbii kee biratti nyaatuma nyaattee fitte uffata uffattee fitte ibaadaa rabbii kee bira kaattee teeti malee tiyya tajattu takka numa hin jirre tee jabeeffadhu tanamaaf irraa dhiisi. Gaaf tokko nabiyyiin sallallahu alaihi wasallamii mee ayyukum yuhibbu an yakuuna maal waarisii aabbu ilayhi min maalii isin keessaa namni horiin dhaalaasaa horii isaarra isa bira jaalatamu mee isin keessaa eenyu jedhanii gaafatan. Jira jennaan yaa ergamaa rabbii nu cufti horuma keenya jaallanna malee horii dhaalaa namni fedhu hin jiruu jedhan. Hogguusi nabiyyiin sallallahu alaihi wasallamii horii keessan jechuun waan dabarfattanii horii dhaalaati jechuun kanuma markaa qabdan keenya jettanii kabira teessan kanaatu kadhaalaati jedhan. Manni isin tolchitan kun kanama isin dhaaluut, jaartiin isin bira teessan tajaartii nama dhaaluut, uffannummaan firraa qabdan kanuu uffata booda masjida fidanii nurraa sadaqaa hiraa janiya. Masjida kana hedduu fidanii agarre abaluutu biraa du'e sadaqaa hiraa uffata abaluu janii. Uffannis kanuma fixxeetu keeti malee alma namaa. Nyaannis kanuma nyaattee fixxeetu keeti malee. Manninis keetii miti. Hatta jaartiin bira jirtulleen teetii miti yoo biraa qottee qaadhimaan sii duruu as yaa'e jechuudha laallachuudhaaf. Kanaaf bakkitii gandirraa yaane gandicha aanu sun waan ta'eef ganda sun mirgaan qabne jabeessuu qabna, ibaadaa jabeessuu qabna, rabbii keenyaas kadhachuu qabna, fitinaa addunyaa tana keessa balbala ibiddaa kana keessa yaa rabbi nagaya barda wa salaamaa nu godhii bira nu kuchiisi jennee rabbii keenya kadhachuu qabna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minaat wal muslimina wal muslimaat al ahya'i minhum wal amwaat birahmatika ya arhamar rahimin. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.